biyya keessaa biyya laalee ciftanii kan daawwattan jaalatamtoota kabajamoo qophii dhaddachi dubbiitiin jaarolee biyyaa abbootii gadaa namoota siyaasaa qondaaltota mootummaa qeerroo Oromoo artistoota barreessitoota namoota Oromoo waan adda addaa ba'an yeroo adda addaa qabannee sanii dhufaa turre waggoota 3 dabraniin qophii kanaan eegee artista Haacaaluu Hundeessaa du'een booda qophiin kun addaan citee dhiyootaan itti deebinee jira. Qophii tanaan akkuma baratam karaa Skypeetiin warra immoo qaamaan argan qaamaan finne gaaffii jajjabduu uummati Oromoo beekuu qaba. Dhagahu qab gaafannaa qophiiteen tardhaatiin keessummaa tokko qabannee dhumnaa keessummaan keen kardhaa nageessaa oddoo duube magaala Ameerikaa Minnesota irraa dubbisuuf jirra. Wagga dabre Februariif March gargarin beekuu garbiyyaa deebite turte. Akkuma garbiyyaa deebiteen bulti gabaabduu keessatti qondaaltota mootummaa irraa aangoon siif kennamte. Jisa di qofa hojjattee biyya baatee Ameerikaa deebite. Namoonni garii nageessan gussaniidha. Gariin ammoo atillee yoo dubbatte dhageen resign godhe jet si gussammo resign goot nageessa resign godhe onni kun ji'a 3 miti actually gara ji'a 6 geetti gara September diddama keessa gara Ameerikaa deebi'ee ji'a October keessa xaalayaa gadhiisuu ergee galchee jechuudha. Maaliif xaalayaa galfatte? Maaliif qarangoo si kennan fudhatta? Maaliif ammoo gasuma bira galta? Hundi kennaa wanni waan biyya teennaa dubbannuu fi tokkoffaa biyya teennaa tajaajiluu waan barbaannuu fi karaa dandeenyeen jechuudha. Dirqamaan aangoo mootummaa qabattee qofaa muti nam profiitiin tajaajiluu dandeettaa, akka dhuunfaa keetiitiin tajaajiluu dandeettaa yoo waan biraa hojjettullee teete biyya alaalle teette at least yaadaawwa qajeelchuu fi yaadatti kennuun waan tole jajjabeessu waan immoo karaa irraa gore qomatanii qeeqanii akka karaa deebituu godhuu fi taantaan immoo balaaleffachuun haala adda addaatiin akka wanni biyya teennaa toltu gara siyaasaatiin gara diinagdeetiin gara hawaasummaatiin yaalaatuma turre. Nageessa sunitti dhumnaa aduu achitti hin dabarree aangoo sii kennaniin fudhatti irriin turre ammoo dhiiftee bira deebite. Maaltu suqunnam achirratti aduu dubbatte? Achirratti haalli eega fudhadhee gara hojii seeneen duuba raawwatamu tokko nattan tolle tokko waan dhuunfaan personally akka nama dhuunfaa tokkotti maatii kiyyarra waan ga'ee jira. Like akkuma aangoo san fudhadheetti guddoon bubbulin like obboleessa kiyya fa hidhanii soddaa kiyya tokko fallee hidhanii wanni akkanaa kun kana yoo jedhu namoonni biraallee numa hidhaman obboleessi kiyyallee yoo yakka raawwatee jedhee yoo hidhame rakkoon qabu ani because waan haqni mirkanaa'uu qabaa yakka sanii fi itti gaafatamuu qabaa sun rakkoo miti anuun hinidha jechuudha yoo inni sila yakka qabaatee yookaan wanni isa shakkisiisaa ragaa wayii jiraatee hidhamu teete rakkoon qabu garuu bakka uumaa hin jirretti wanni kun raawwatame waan kana keessa ammoo warri harka qabu warruma mootummaa keessaati. Yaa mudandeetta atabballan waliigalaa Oromiyaa ittaana turtee namoonni ammoo hidhama turan warroota isanir dabranii namoota hidhan sun maqaa isaanii kaasuu dandeetta fakkeenyaaf. In danda'a fakkeenyaaf namni amma koree naannoorra koreen ijaaramtee godina Gujii deemtee waan kana godhan yeroo sanitti namni koree san hoogganaa ture obbo Taarraqany Bulultaa jedhama. Nami kun bakka Dr. Milkeessaan irraa ka'e hoogganaa lafa baadiyyaati Oromiyaati. Yeroo Dr. Milkeessaa kaasan san bakka sanii ramadanii nami koree san hoogganee waan kana dhaqee raawwachiise isa. So amma wanni kun nami kun yeroo sanitti kallattiidhaan hoogganaa kiyyaanillee wal quba qaba. Wanni kun waan akka tasaa ta'e adoon ta'e inni waanuma itti yaadamee godhame jedhu. Waan kana godhuu keessatti hoogganaa mootummattu ajajee waan kana warra isaa olii jechuu kiyya like sadarkaa pirezidaantii naannoo qaamaan argadheeti wal haasa'ee anillee mul'ata kiyya qabullee wantoota irratti fedhii qabullee wal haasofne waan cufarrattu si gargaarraa waan jedhu himanii turan duraan. Garuu waada si eeguu dhabanii waan siin jedhan sun si eeguu dadhabanii rakkoo jirti sun itti himtee deebiin ati argatmaan. Achin duuba argachuu hin dandeenye achin duuba nami immoo naa bilbilee waan kana irratti muduu feenaa jedhee natti himellee namichuma amma siin jedhu kana ka deebi'ee amma maatii kiyya farratti geggeesse kana
Na bilbilee asirratti naannoo mootummaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa bakka kanarraa kan nu tajaajiltu wanni si jedhe si muduu barbaadanii jedhee natti hime hin fudhatta innaa fudhadha jedheeni. Achiin duuba rakkoon tun gaafa uumamtee wanni jettu waan kana sirreessuuf haga tokko itti deeme. At personal level sirreesseellee jira. Wanni kun maatii qofa irratti miti ta'ee waan like nama hedduudha. Namoota hedduudha. Waan kana keessa wanna nu hubadhe tokko ideemsa wasi sirreessuu fi waan tokko godhuu keessa wanna nu hubadhe. Cheenii malaammaltummaa ciccimaa jira. Wanni kun gareen malaammaltummaa adda addaa geggeessuu fi interestii adda addaa interestii siyaasaa qofa adoo hin ta'in interestii dhuunfaatiin waliidhe. Garee adda addaa nama sakaaluu jira jechuudha. Walumaa galatti. Kanaafuu abdii nageessa iddoo kanaafuu abdii kuttee galtee jechuudha. Bulchiisa amma jirqabiyyaa amma dirra PP irraa abdii kuttee keessa baatee jechuudha. Abdiin kunne PP irraa abdiin kunne bulchiinsa muummicha ministeeraa irraallee abdiin kunne ammallee sirreessuu inuma danda'an jedhee amanaa. Because wanni kun namootarraa ijaarama. Namoota akka sirriitii yoo fiduu danda'an hojimaataa fakkeenyaaf aadaan hojimaataa kan duraan baratan jira. Namoonni kun hedduun isaanii warruma duraan wanni wayyaanee keessa hojjetaa ture waan ta'eef akkaatuma duraan ittiin hojjetaa afaan wanniitiin modus operandi jedha. Modus operanduma duraa santu mul'ata. Isa jijjiiruuf xaaraa jiranii yaalaa jiraniin dhagaa sagantaa irratti. Ati maaliif ati jijjiiram kan gargaaruuf dhuftu warra kana rakkoo akkana tan solve godhuuf warra makam maaliif keessa baqatte makee teette sirreessuuf yaalin? Tokkoffaa kanama dhuunfaatitti anilleen wanni dhuunfaa hin qabu. Rakkoo maatii jechuun kiyya maatiin mana kiyya Ameerikaa yeroo dhiyoo dhufte turte. Isiillee wal qabatee anillee waan dhuunfaan sirreeffadhullee barnootaallee hin qaba. Yoo impaaktii guddaa achitti uumuu hin dandeenye ta'e yeroo guddoo fixuu hin barbaanne. Because nami biraalleen ummati biraallee numa hojjeta. Asillee ta'ee gargaaru waan adda addaa godhuu numa danda'a waan ta'eef bakka santi impaaktii guddaa uumaa waan hin jirreef keessa pull out godhe. Ayyee ati miseensa paartii biltsiginnaa moo independently aangoo sun kennan miseensummaa argattee jirta? Miseensan teene aangoo mootummaa keessatti aangoo naa kennan malee. Miseensa ta'uun barbaanne moo isaan sin seensisin? Anilleen hin gaafanne bakki aangoo irra fudhadhe sun immoo miseensa ta'uullee nan gaafatu. Kanaaf akka wanniitti deeggaraadha. Bakka miseensummaan na gaafachiisullee yoo silaa seenuun ka barbaachisu ta'e miseensa ta'uufillee qophuma ture. Ayyee gaafii tante tanaan waan wal'aa tokko sii kaasa. BBC Afaan Oromoo waliin gaafiif deebii gooteeni akka PP nuufis dabaltu gaafachuuf akka karoor qabdu aangoo sii kennuuf torbaan tokko dur waan akkasii gaaf Gujii deemte dubbattee turte. Hin gaafanne moo siin hin kennin? Yaa hin deeggaraa miseensallee ta'uu fi miseensa ta'ullee hin barbaade jedheera ta'a hin beeku amma yaadadhu. Hin gaafanne lakki anillee hin gaafanne isaallee miseensa ta'e jedhee namni na gaafate hin jiru. Ayyee atiin karoorii guddaan ati biyya galteef tajalqaba filannoo dorgomuuf talammeessoo mootummaa kan keetteete gargaaruuf dhufte lamaanuu irraa abdii kuttee biyya deebitee jirta. Abdii kuttee sii mijatu baatu waan gargaraati. Wanni ta'e tokkoffaa filannoon dheerateera sababa koronaatiin dheeratee ture. Yoomitti akka gaggeeffamullee hin beekne ture ana jechuun already dheeratee akka amma ta'e wagguma tokko keessatti deebi'ee gaggeeffamoo waggaa lama turamoo wanni beekamuun turre yeroo an deebi'u san. Haala sun hin beekamne achuma addee irra jiru irratti akkuma siin jedhe san wanni sun guddoo impaaktiin goone. So ani kanumaaf keessa wanni jedhe garanat deebi'uuf ka'e. Ayyee ati miseensa sun keessatti ofiyyuu hoommattee keetteette jijjiiruu dadhabdee bira baqatte. Al teette ammoo namooti baay'een akka isaan deeggara isaanii taate gorsite. Kanaafuu fuula namoota gorsitu atu fi tolchuun qabdi turte nageessa. Tokkoffaa miseensaa fi deeggaraanuu garaagarummaa qaba. Sadarkaan isaa ol adda. Lammeessoo ammoo balaaleffachuu fi fakkeenya waan dhugaa fi dharaallee walitti daranii dharaan fa'aan balaaleffachuu fi waan hin jirreen ololaa diinummaa fi wanni laaluu fi
fakkeenyaaf olola dhugaa hin ta'in namooti oofanu jira. Isa kana kun dhugaa moti dhiisaa jechuun akka nami gariin akka difeendi gochuu akka maaniitti ilaala. Tun dhugaa difeendi gochuu warra mootummaallee dhugaa irratti rakkoo isaan qaban hanqina jiru qabatama irratti yoo nami qeeqee nama duran dhaaba hin mormu yoo qeeqa akkasiisan. Qeeqa ammoo dhugaan ta'ini waanuma jibban qofaa fi waanuma morman qofaa fi qeeqamu. Qeeqi akkasii sun mootummaa sanis hin sirreessu mootummaa heger dhufullee hin fayyadu because dhugaa irratti hundooftee hanqina dhugaadhaan jiru rakkina dhugaadhaan jiru sirreessitee mootummaa dhufulle at least waan sanirraa baratee wayyaawaa akka deemu barbaanna waan ta'eef waan akkasii irratti fakkeenya waan akkasiisan olola akkasiisan yennaan dura dhaabadhu akka itti ilaalamu akka deeggarsaatiif akka wanniitiin laaltan ta'a malee jirtu isiisanii kanaafi siyaasonni waan siyaasa kana deeggaruulle mormuulle wanni barbaachisuu fi dantaa sabaa dantaa uummataa eegsisuuf dantaa uummataa kana eegsisuu keessatti yeroo hunda wanni feete akka ati feete callaa sii teete jechuudha akkuma mammaassi kennaa akka abbaan fedhu gugaatii yaa'uu jedhu sani akka fedhii kennaa akka nuus laawwanni tokko akka nuti feenu callaa nuun ta'u waan tokko dhibba argachuu feete wanni ta'uu danda'u maybe 90 yookiin 50 yookiin 70 akkana kaati argatuu dandeettu. Waan tokko akka feete callasiin ta'u. Dhaabi siyaasaallee fedhiin wanni siyaasaallee akkuma sadi. Achirratti immoo maximumii wanni argachuu danda'u maali jettee dhiibda. Akka malee hantu jira haala akka malee badaa jira akka malee badaarra diqqoo wayyaa jira. Even badaanu wal caala. So haala kana keessa Oromoon qaramaan qaba. Dhaabilee siyaasaa tanfa qabaa maal dhaabi siyaasaa mootummaa ta'uu danda'u kamti jira haala amma jirutti yoo warri amma angoorra jiru kun sila angoorra ka bu'u ta'e maal lafaa qabna ka jedhu hunda irraa kana hunda xiinxallee laalleeti kanaaf haala amma jirutti haala wanni jedhu hin qabnu addoo amma kunuu bu'ee kamti step up godhee bakka jirurra kan ka'e tokko san hunda hubannoo keessa galchuudhaan deeggaraa jechuu barbaade. Ayyeen deeggarta nageessa bar bulchiisa biyya Ahmad Oromoo waan dhabe maal argate waan duri dhabe maal argate bulchiisa biyya Ahmad waan irgooma wanni Oromoo tolch kanaaf deeggareette ragaana qabdi menatti. Bulchiinsa Abiyyi Ahmed maaniif gaafii Oromoo deebisuu dhabe maaniif gaafiin jettu hin jirti. Gaafii tana deebisuu dura garuu waa ilaalu jira. Bulchiinsi sun qara mootummaa ta'e mootummaa hidda gadi dhaabate immediately akkuma bulchiinsi sun gara angoo dhufeen komachuu jalqabe. Gaafa qara uummati kun hunduu deeggaru. Gaafa nami rogeeyyiin na waliin turte hedduun galtee bilisoomneerra jettu an cadhisee daawwachaa ture. Wanni daawwachaa tureef maal? Bulchiinsi mootummaa Abiyyi Ahmed kun muummichi ministeeraa kun akkuma Hayilemaariyaam ta'amoo of danda'ee dhugumaan angoo muummicha ministeerummaa san fayyadama kan jedhu adda baafachaa ture. Akkuma poolisii abiyyoota demokraasii jedhu sanii fi wanniin TPLF hegemooniin TPLF eegamtee akkuma sanitti dudda duubaa oofaati deemu moo Ihaadigii tana diigee waan biraa ta'a. Yoo akka duraasanti akkuma sanitti kadeemante rakko ka jedhurraa eegaa ture. Achirra wanni si tuquu fedhe maal seete? Ideemsa ture san keessa hudhaan guddaan kan ture tokkoffaa inni angoo ofii fayyadamuufu haala TPLF Ihaadigi keessatti akkuma durii san jirtutti waliin deemuun hin danda'amu ture. Hidda gadi hin dhaabanne ture. Hidda yoo gadi dhaabatu teete amma achi because already TPLF mo'ateera waan ta'eef. No nageessa. Arbasiidhaaf rakkoon TPLF qofaa miti. TPLF waliin opiniyoon balleessa walqixxa hojjechaa turre. Rakkoo TPLF qof irratti hin dhiibin. TPLF keessa opiniyoo walumaan turan. Opiniyoo sunumatti hangor jira miti. Kanaafuu TPLF qof remove ayyee TPLF gadde nageenni uumamu dadhabe. Hin dogongorin asirratti hin dogongorin. Ilaa wanni ati dogongoruu hin qabne South Africa keessa sirni apartheidii yeroo ture. Warri sirni apartheidii sun mataarraa oofu adiidha. Isaan like percentii 15 hin caalanu. Nami baay'een baandaa ta'ee gurraachi sirni apartheidii san isaan waliin oofaa ture baca. Gurraachi san bileem hin gootu. Mastermindii warra waan san oofu bileem gootu.
even Haile Mariam kan muummicha ministeeraa ta'ee iyyuu bilee min goonu bar Geetaachoo Asaffaa ka isa duuba ta'ee hojjechiisu already ammati warra ajajamee hojjataa turee fi warra sirna godhatee ajajaa hojjechiise walqixa ittiin gaafatamu seera keessallee ka ajajee fi ka hojjete nama tokko dhaqee nama ajjeesee fi nama deemi ajjeesi jedhe walqixan gaafatu eenyutu ajjeese kan ajjeese warra mudiyeefeenti itti gaafatam qoy eegme itti gaafatamuu danda'a garuu leeviliin itti gaafatamu walqixaa miti bartii leeviliin gaafatamtu nageessa bartii TPLF push godhe namijjeesisa TPLF itti gaafatama goote jira baram Dr. Abiy Ahmad bar bilxiginnaa lubbuu namoota jiraniif een itti gaafatama goota malee TPLF itti gaafatama godhuu jirte jechuu amma laayinii duraan irraa kaanerra lakki TPLF itti gaafataman godhu amma namuma ajajee fi nama waan san hojjechiisetti itti gaafatamte amma gara wanni pointi kiyyaa yoo si deebi'e mootummaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy qaraa gaafii Oromoo deebisuu fi qaraa mootummaa ta'uu danda'uu qaba. Mootummaa jechuun sovereign ka birmadummaa guutuu qabu ka waan fedhe lafa daangaa bulchuu san keessa ka waan fedhe godhuu danda'u ta'ee mootummaa akkasii ta'uu qaba ture. Mootummaa akkasii ka ta'uu danda'u ammaa achi. Even ammaa konflikt wanni hedduu jira. Kanaaf haala waan san hin mirkaneeffatinitti haala inni nu biyya tokko keessa barri mootummaa lama ture jechuu dandeetta. Hiwaata achi ibsa baasaa mootummaan federaalaa asii ibsa baasa. Haala san keessa gaafii tiyya naa deebisi jedhee irraa eeguu hin danda'u. Fakkeenyaaf filannoo kana amma itti deeman kanaan duuba waggaa tokko waggaa lama yoo gaafilee teenna kanuun deebisne ta'e hin komadha gaafas. Nageessa ati Ameerika jiraattu. Ati Ameerika jiraattu. Diqqoo naa kenni hin buufadha. Wayyaaneen mootummaa ce'umsa 1983 seentee bar waggaa 4 tiraanzishinii irra turte. Heera mootummaa Dombaasin 1987 FDR constitution baach. Achiin duuballee adoo sirna biyyaan bulchitu sirriitti hin too'atin haga 1993 koreedhaan adoo ooftu 1993 duuba akka sirnaan akka mootummaatitti mallasi sirnaan waa hojjechuu kan ta'e warra kaan garii keessaa warra akka siyyeefa hidhee achiin duuba akka mootummaati opereeti ka godhe. Kanaaf transitional process waggaa fudhata waggaa hedduu fudhachuu danda'a. Ayyee qoy mootummaan ka Itoophiyaa qofaan ati Ameerika jiraatta. Ameerikaan presidential systemiin bulti. Achi keessa prezidaantiin tokko waggaa afuriif biyyi bulchu agasitti eeyyamamaaf waggaa afuritti seena gugurdoo hojjate bu'u. Ganni 20-30 malee hin taate itti yaaddaatiin nageessa jijjiiraminuu ganni 5-10 fudhachuu qaba. Ameerikaan sirna mootummaa bara at least waggaa 200 qabdi 1780 wayii kaasee Bill of Independence baasanii revolutionary war godhanii British ifirraa galchaniin duuba yeroo president George Washington haala sirreessee fi lafa kee eegii sanii as waggaa presidentii 47 baate see amma sirnuma saniin waliin harkaa fuudha sirna sirriitti ijaarame qabdi. Sirni isii caccabne kenna dargiin hoggaa bu'u waan dargiin hojjete dhabamsiisanii wataaddarri dargii diigamee humni tikaa ka dur dargiin ija wanni dargi biirokiraasiin hunduu diigamee wayyaaneen haaree ijaar. Biyyiti tokko lawla sisteet ta'uu caalaa mootummaan diktaatar ta'uu filadhaa ittoo dubbadhagee jira. Atiin jaara 20 keessa diktaatarship encourage goote jechuun. Godhuufi miti. Fakkeenyaaf Liibiyaa yoo fudhatte Liibiyaa eegii Gaadaafiin bu'eetti waan achi uumame dhagarteerta. Almost lawless ta'uu sanirra Gaadaafii jala wayya ture. Gaadaafii san garuu malaan adoo negotiation haala addaatiin haala amma gizeessa uumame adoo haala biraatiin Gaadaafiin bu'e. Even fiinuu du'uu danda'a. So biyyi tokko mootummaa malee hafuur akka amma Soomaaliyaan teete san akka amma Yemen fata'aa jirtu ta'u akka Yugoslaaviyaan fateete ta'uurraa ifin mootummaa abbaa irree jalatti suuta institutionii jala jaaraa maal godhaa sirreessaa deemuu dandeetta. Like haala baay'ee hamaarra haala hamaa ta'e ta'uu akkasi filachaa deemu. The worst irra worse. Akkasiin haalam Itoophiyaan kee jirtu diinagdeen nageenyaan akkamitti ilaalta gabaabsinatti himi? Haalli Itoophiyaan haalli isin keessa jirtu keessattuu nagaan wal qabatee haala akka malee nama yaachisu. Nageenni hin jiru adda addaatiin nageenni boora'u jira.
ummati dhumu jira dhiigi namaa dhangala'u jira bakka adda addaatitti sabaa waliin bu'u jiranii wal fixu jiranii konfliktiin bakka hedduu baay'atee jira haalli sun hedduu nama yaaddessaa hedduu nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Ayyee nageessa alleensi beekaa uummata Oromoo alleensi beeka baratarra jalqabdee yeroo dheeraaf miseensa abaa'ollee keetturu kan keet dubbatam dhuga taatiin beeku kaafa'u keessatti dorgoma cima taate dorgoma turte ammi piippi kee jirti namooti hedduuni nageessa oddoo abaa'olleen ganee kaafa'olleen ganee opdiyoollee ganee galee siin jedhan gantu siin jedhan fudhatta yaada waan siin jedhan kan. Hin fudhadhu. Ayyee. Dhaaba siyaasaa jechuun karaa dhaabi siyaasaa meeshaa ittiin galma tokko ga'uuf ittiin fayyadamtu. Wanni ati gurmaa'inni siyaasaa galma uummataaf buusuu feetu tokko ittiin argachuudhaaf gurmooftaa ittis miseensa teetee galma ittiin ga'uudhaaf keessa qabsoofta. So formally ani miseensa kan ta'e kaafaa'uudha kan ID irraa fudhadhe. Kana achi kaan qabsaa'uudhaaf eenyullee waliin qabsaa'uu hin dandeetta. Akkuma isin jedhe prosperity waraqaa fudhadhee hin jiru hin deeggara malee. So kanarratti kana gane warra malee anaamuti. An takkaa ganeen beekuu namallee hin ganu. Wanni an ganuufillee hin ani center ka godhadhee deemu interestii dantaa sabaa center godhadhee deema haala dantaa sabaa center godhadhee deemutti wanni an ganu hin jiru. Ayyee irdeddeebiin dhaabii Oromoo kunin yaada akka hin qabne dubbatta. Fakkeenyaaf yaada biyyaan bulchan akka hin qabne yaada paartii badhaadhina baay'ee akka deeggartu yaada jajjaba akka qaban dubbatta. Ati dhaaba kan keessa hore qondaala olaanaa turte. Paartii dhaaba hin qabne keessa gan turuun hin barbaachise. Eessaa fuutete yaada hin qaban ka jedhu eessaa argatte. Ani waan jedhu tokko jira. Ayyee. Laali sagantaan siyaasaa ka badhaadhinaatii fi ka kaafaa'olleen almost garaagarummaan qabu waluma fakkaata. Federaalizimii sabdaneessaa jedhaa mirkaneessina jedhaa suni kulleen sanuma jedha. Demokiraasii mirkaneessina jedha sirna multi party system sirna paartii sabdaneessaa paartii hedduu mirkaneessina jedha. Kunilleen sanuma jedha afaan Oromoo afaan federaalaa goona ka jedhu jira. Badhaadhinnis kanuma jedha. So sagantaa siyaasatirra garaagarummaan qaban dandeettii taphachuu dandeettii siyaasa taphachuu irra garuu garaagarummaa qaban badhaadhina caala dandeettii siyaasa taphatu jedhee leadership hoggansi badhaadhinaa caalatti saba Itoophiyaa maraa hammatuu qofa doon ta'in bifa dhaabi Oromoo kamuu godhee hin beekne dhaabi Oromoo kamtu dhaaba saba biraa yookaan immoo gurmuu saba biraa qabatee deemee jira. Madraki fayyaaleera fakkeenyaaf. It's not effective. Hagaa ijoolleen warra amma badhaadhina ta'ee amma mootummaa hogganu kun saba biraa qabatee deemuu yaala. Itoophiyaa guutuu dhaabbilee hunda keessa jechuudha hammatee deemuu yaale dhaabi siyaasaa ka Oromoo saba biraa warra biraa gurmuu biraa uf jala hiriirsee deemuu yaalle doomenii Oromoo jedhu qofa keessa dhaabate. Doomeni Oromoo sabboonummaan Oromoo meeshaadha. Sabboonummaa Oromoo gara siyaasaatti jijjiiruu danda'u qabda. Eega sabboonummaa Oromoo itti fayyada. Akkuma amma herrega keessatti eda'uu hir'isuu maali jedhanu wanni herrega isii fayyadamtee ati herrega gurguddaallee hojjetta bar isin tun elementaryidha. Sabboonummaa san gara siyaasaatti jijjiirattee siyaasa ittiin biyya bulchitu meeshaa sii ta'ee jechuun siyaasa ittiin biyya bulchitu jijjiirtee deemuu danda'uu qabda. Isii santi hin godhamne. Fakkeenyaaf namni gariin kubbaa miilaa sirriif danda'a. Warra amma leenjisuun jira. Warri kubbaa miilaa jaarroleen leenjistu. Warri leenjisu sanii fi warri leenjisu seera kubbaa miilaa sirriif danda'a. Warri garuu taphachuu hin danda'u warri leenjisu sun. Warri taphatu ka kubbaa galchu kamaani ka professional players ciccimoon jirti. Garaagarummaan jiru siyaasa beekuu fi wanni siyaasaa yaada lafa ka'uuf yaada san immoo ittiin taphatanii goolii ittiin galchuun garaagarummaa qabdi. Goolii galchite nageessa. Warri badhaadhinaa sanirra jechuu barbaadeeti. Ayyee badhaadhinni akkasitti jajjabaa taphachuu danda'a jettee Itoophiyaan machuu Oromoo fayyaduu garuu Itoophiyaanii sabaaf sablammaatti walitti qabneet kan piraaktikaalii wanni sun hin jirti. Amaartii miidhamnettee boo Oromoo miidhamnedhee boo gosti Tigree akkas badhaadhinni nu bitta piraaktikaalii am wanna ta'e kun hin jirti amma piraaktikaalii. Boo jirti dhugaadha. Haalummaan siyaasa biyya sanii polarized ta'eera. Ilaa tokko gara bahaatii harkisaa tokko gara dhiyaatii harkisaa gara tokkotti miti ka harkifatu.
Oromoon more autonomy caalaa barbaadee achi harkisa. Achi harkisuu qofa don ta'in narratiiviin qabsoo Oromoo qara ittiin ijaarame Oromummaa jabeessuu qofa irratti daanga'ee ijaarame achiin duuba Oromummaa san gaaf laaki Oromummaa tana yookiin biyya kophaa godhamoo maal godha ka jedhu lafa ta'ee hin jiru. Gaafa immoo deebitee akka Itoophiyaatitti jiraatta eega Oromoon cime akkamiin gootee haala mootummaas Itoophiyaa bulchuutitti ilaalcha san narratiivii san garasi jijjiiruu irratti hin jijjiiramne ka Oromoo adduma durii ta'ee harkisa. Sababa wal dorgommii siyaasaatiif illee jedhee yoo karaan kun ittiin tolle kun immoo Oromummaa cimsuu jedhee achi cinaan harkisa. Ka Amaaraa immoo Itoophiyummaan suni Itoophiyaa haala fedhii dantaa Amaaraa irratti aadaa fi wanni olaantummaa isaanii san kabachiisee itti deemuu qofa ta'uu mirkaneeffachuu fedha. San irratti immoo naashinaalizimii Amaarummaa jedhu sanuu akka malee wanni kana ol kaasu olaantummaa isaanii argisiisu wayii tokko isaan warra deemuu jira. So wanni kun eessa jechuudha? Faallaa ol harkisti. Haala faallaa ol harkisu keessa Abiyyi qofaa miti eenyullee yoo dhufee jedhe akka salphaatitti wanneessitee deemuun si rakkisa. Warri biraan inni guddoo yaaleeyyuu naaf fakkaata jechuun adoo isa ta'uu baate fakkeenyaaf yeroo amma duraa yeroo amma inni aangoo fudhate san atoo nama haga inni amma bifa kanaan deeme kanaayyuu hin deemaa jettee yoo laaltu inni sirna san keessatti isaa wanni adda addaa keessatti achi keessa jiraachuun isaa haga tokko gargaaree jira jedhee laalaan. Because it's not easy. Sabdaneessummaa tokkummaa Oromoo gaafi Oromoo deebisuu irratti akka xiyyeeffata. Atilleen qabsoo Oromoo keessa wanni addee garteef abdirra horatteet. Garuu namoonni maal jedhan? Muummichi ministeera bar wayyaanee faayyuu paartii tokko hiriir baata. Paartii wayyaaneedhaan filatta. Baran ammoo from one party to one person. Abiy Ahmed imperialist style qabaa jedhan. Empire Haile Sillaasee fa'aa akti godhaa jedhan. Waan kan waan irratti agartiin qabda yookaan waan mormituuf. Nami hedduun waan tokko kaasanii haati tiyyaa duraan nugusa ta'e tanaan jettee jedhee dubbate muummichi ministeera alleen caqaseera dubbii sana. Sanumarraa ka'ee nami hedduun namichi kun nugusa ta'uu fedhaa Haile Sillaasee fa ta'uu fedhaa waan akkasiitii mul'ata nugusa ta'uu jedhu kanaan guddatee waan jedhu yeroo dubbatan dhagga. Suni angaruu akka namooti jedhan sanitti hubanne. Haati isaa nugusa ta'eetaa yoo jetteeni haawwatiin durii pirezidaantii jechuun beekanu muummicha ministeeraan beekanu. Isaan beekanu Haile Sillaaseen nugusa jechuun bulchaa biyyaati. Achiin duuba dargiilleen nugusan ture actually pirezidaantii ofiin jedha ture. Nugusa jechuu kana akkuma bulchaa biyyaa jedhuutti ilaalama. Warroonnis qeeqanii akka ragaa waan kaafatan keessaa fakkeenyaaf hiriir yaamamu. Duri akka paartii yaaman. Amma paartii bilisiqinnaa jedhanii hiriir yaamuu waan jiraatu. Because paartii wayyaanee illeen dhaabbat diimokiraataa uummata Oromoo jettee opidiyoo gulaa yaammat. Amma immoo idda deebiin hiriir deeggarsi Dooktor Abiy jedhame ba'a. Kanaafuu impeeraalistiin fakkeessisu wanni kun namooti ragaa akkasii dhiyeeffatan. Namoonni muummicha ministeeraa deeggaruuf jedhamee hiriirri bahamuun I think rakkoo waan qabu natti fakkaatu. Mataa mootummaa biyya saniiti pirezidaantii dhaaba badhaadhinaa saniiti isa deeggaruuf jedhamee yoo hiriirri yaamame guddoo rakkoo natti fakkaatu. Ila waan lama jira bakka kanatti baay'ee yeroo tokko namni biyya bulchu ka namni hedduun itti amanu ka kaarizmaa qabu yoo hin jiraanne still chaosiidhaan hunduu karaa fedhee wagodhaa maal jedha sullee rakkoof danda'e qaba. Namni biyya bulchu sun immoo hagaa ol kophaasa waa hunda yoo mul'atu absolute wanni illee yoo ta'e sunillee rakkoof dictatorship umti rakkoof danda'e qaba. Tootaliin nama biyya bulchu kan akkuma nama ordinary namoota biraatiin wal qixatti illee godhanii deemuuni yookaan wanni hundi guruppiidhaan akka murtaa'u godhuun illee rakkoof danda'e qaba. Sanis akkasin laaluun barbaachisaadha. Over ammoo akka malee exaggerate godhanii isa qofa wanni hundu nama tokkooti yoo laalame sullee rakkoof danda'e qaba. Haga ammaatitti sadarkaa san waan ga'e natti fakkaatu. Sadarkaa mallas fa'aa. Ayyee filannoo wal qabatee filannoo barkanaa irratti irra deebiiwwan filannoo famma nam kakkaas keessaati tokko irra deebitee waan filannoo dubbat. Filannoo paartileen Oromoo hedduun keessa hin jirre. Paartii ati wakkoota hedduu qabsoofteef dabalatee abaa'oo dabalatee paartiin gugurdoon Oromoon qabdu keessa baatee jirti.
filannoon tun ammoo atini expectation guddoo qabaachuu sii dubbatti dhagee ture filannoon tun amanamtu jettee yaadda suwaa heger laallu filannoon tun sirrii teeti moo sirrii teetu free fair filannoo bilisaa haqa qabeessa ta'uu fi dhabuu waan heger laallu maybe campaign irratti ilaalla ummata hagamittu filachuuf galmaawaa duulli nu filadhaa hagam bilisa ta'ee gaggeeffamaa achiin duuba sagaleen hagamiin ummanni bilisa ta'ee hagam sagalee kennaa sagaleen suni hatamamoo hin hatamu waan heger laallu ta'a. Kanarratti ammasi dhaabbileen mormitoota hagamitti irratti hirmaate wanni jedhullee akkaataa leevilii silaa filannoo kanaaf kenninu irratti ulaagaa itti laallu tokko. Achirraa amma already hanqinni jira. Already isaantu fi baase. Garuu amma maali? Boykootii godhuurraa adoo dorgomanii gaarii turee jedhee yaadan maanii fi at least filannoo kana filannoon kun hatame moo hin hatamne kampeeniin sirri gaggeeffamu sirriitti nageessa hatamuu waan boodu dhufaati sorry hatamuu waan boodu dhufaati garuu amma yoo laalle filannoo Itoophiyaa irratti potential political leaders hedduun irra jiran abaawoon ofiisisaa 100 wacufamu boordii filannootti machaa ture kaafaawwan akkas jechaa ture hoggantooti olaanoon expect godhan hedduun irra jirti hin beekti tanatilleen filannoo namoonni keessatti hirmaan tolchanii akkami een waliin dorgomte fair and free board laalletti nageessa yoo dhuga dubban wamma maraafu kama jiru warri biraa warri hafe ka dorgomaa jiru numa jira sanfa waliinu hagamitti wanni naannoo Oromiyaa irra maybe wanni ta'uu danda'a wanni asirratti jedhuu barbaadu maali fakkeenyaaf kaabaa ofa kaaste dhugaadha namooti irraa hidhamanii jiranii garuu kana hidhaa namootaa caalaa rakkoo guddaa ka ta'e hoggansa isaaniitu bakka lama bahuu sannatti fakkaata inni wanni fidande uumee jira abaa'oo irratti because warrummaan koree sila hojii raawwachiistuu keessa at least wal qixa fakkaata ka addaan baane yookaan immoo warri itti aanaa hogganaa yookaan araarsoo biqilaatiin hogganamuyyuu caaluun malu in dhabuun natti fakkaata akka wanni irraa arginutti so I think that internal wanni suni wanni osoo araarsoo biqilaa faan wanni hin jedhini sun araarsoo abaawoon araarsoo biqilaa faa addaan boo akka jandaatti hin qaban hoggantootiti hayidhaa baatuuti bilisummaan ka coccoo'uuti gaafat sun guutameef jira. Gongoriin guyyoo ati amma kaate jechaa jirtu wanni Daawud Ibsaa qofa baasu bar Daawud Ibsaa kophaa miti ka dhaaba siyaasaati amma Abiyyi kophaa maal jechaa jirtami Daawud Ibsaa kophaa isaati abaa'oo ka ta'u Daawud Ibsaa itti aanaan isaa araarsoo biqilaatii miti dubbii himaan eenyu jaarsa sanii eenyu mardaasaa sanii miti mardaasaan sun fallee warrume yuunivarsiitii bahee akkuma Daawudii faa bar bosona waggaa 40 maal warra waggaa 30 fa ture bar nama karaarraa dhufee miti warruma isaa waliin asmaraa turee dhufe eenyuun sunilleen nu tolosaa maanii jettan suni jarri kun hundinuu bar jaruma waliin asmaraadhaa dhufe waggaa 20-30 waliin ture isaanumatti bakka lama bahe kanaaf waan saayidiin tokko jedhe qofa qabatanii mormuu adoon ta'in sun internal matter internal issue santu rakkoo guddaa natti fakkaata dhugaadha namillee irraa hidhameera garuu nama hidhamuu caalaa ka isaan affect godhe internally adda bahuu san natti fakkaata ka isaanii an ammoo koomi namirra kaatu saayidii qabachaa miti namoonni hedduun addaan bahuu isaaniitiif iyyuu sababii paartii PP keesseena diigeedhan kanaaf hin mormitaatiin akkam maal jedhe sobetta isaan namooti namoota fidande namoota bara hedduu qabsaa'e bar namoonni kun namootuma waggoota yoo xiqqaate waggoota 20 wayyaaneen angoora turte kan warri kun hundinuu warruma sagalee isaaniillee dhaga'aa ture bar hoggansa abaa'oo warra ture bar araarsoon nama jireenya isaa guutaa bar lolaa ture warri kunillee warri isa waliin jiru nama kun hunduu mallaqa qofaani nama kun abaa'oon bakka meeqatti yeroo meeqa split godhaa ture bar yeroo san hundaa PP'ttu mallaqa nyaachise ka biyya alaatitti bakka 4-5tti qoodamaa ture warra santu birri nyaachise no nami beeki waliin qabsaa'u tokko yaada adda addaarra waa hedduurra wal dhabee addaan baha kan ammoo already practically ni beenna amma waanuma wanni mormineef gareen tokko garee biraa akkasi waan jedhee maqaa itti baase qofaafi akka san deemu adoon ta'in dogongor dhuunfaa qabaachuun hin dubbatam abaa'oon rakkoo qabaachuu uummata Oromooleen hin kaasa yeroo baay'ee nulleen gaafachaa turre garuu abaa'oon hundumaa rakkoo qaba fakkeenyaaf garee abaa'oo tokkoomin jira abaa'oon Daawud Ibsaan jira
Abaa'oon araarsoo biqila kunfaan hin jira. War hunda filannoo keessa boordiin filannoo baasuusaa qub qabdaa miti. Ani abaa'oo tokko meefa wanni hin guunne waan guutamu hin guunneedhani wanni hin kennineef. Warra kaan immoo warra abaa'oo laayisensii akka dhaaba siyaasaatitti laayisensii argate. Isaan jidduu hoggansa dura taa'aa jijjiirradhee gareen tokko socho'ee bakka lamatti Daawud Ibsaallee seera qabeessi anaa jedhee nama baatee Urgeessaa jedhamuttu dubbii himaa hin dhageenna. Gareen kun wanni kora sabaallee godhate kori sabaa isaanii sulleen sirrii muti jedhamee sa'amala waan keessa hin beekne keessa seenee haasa'uu hin barbaadu. Warra boordii filannooti beeka. Yoo dogongora boordii filannoo dogongore jarri mana murtiitti geeffattee wanni godhuu dandeetti. San keessa hin beeku because waan hin beekne haasa'uu hin Ayyee nageessa. Waan kalaalaa dubbataa jira. Suusan kaafa'oo immoo Kakafa'oo I think hoggansa keessa obbo Baqqalaa Garbaa itti aanaadha, obbo Dajanee Xaafaa barreessaa itti aanaadha dhugaadha. Warri kun hoggansa. Garuu akka kiyyatti Kafa'oon silaa wanni sadarkaa santi wanni Kafa'oo dorgommii dhokkisiisu waan jiru natti fakkaatu. You sure? Because yeah. All right. Kafa'oon mee fakkeenyaaf hidhamtoota agana qabnettee barreessite waajjirri dhibbaaf wanarra cufamu waan dubbifti na fakkaata. Waajjirri agas gacufame fakkeenyaaf barreessaa yoo hidhame ittaanaan barreessaa yoo hidhame memberii keessan fakkeenyaaf Kafa'oon sappoortarii guddoo akka Jawaarfaa qabdi yoo kunfaan hidhaman ragan ta'u kun warraaf. Murtii isaaniiti garuu kanaan dura warri hagasiisuun yeroo itti aanaan falleen Baqqalaa hidhaa jiru falle filannoo dorgomaatuma turre. Amma maybe anka waajjiraalee kanallee waan mirkaneeffadheen qabu listii waajjiraalee irraa cufameellee hin argine warri mircaa boordiillee hin argine jedhee jira. Waajjira hagamittu dhiibbaadhaan cufamee hagamittu dhugaadhaa waan jedhu hin beeku. Wanni hamiin haasawamnu lakki warra mana hidhaa santi adoo nuti hidhaa jirru dorgomuun qabdu jedhanii dhiibbaatti godhanii jedhanii odeessanii san waan hin beekneefi keessan seenuu akka kiyyatti garuu adoo dorgomanii dhiibbaa godhaatuma kampeeniillee ittiin godhatanii warra hidhaa jirullee baasuurraa fi hin gargaara ture jedhee amanaan. Like part of that process yoo ta'e ammaaniif processiin filannoo kuni processii addunyaan hunduu mootummaa ittiin jaartu qabsoollee fi ni ta'a. Kanaafu dhiisuurra adoo dorgomanii irra wayya ture jedhee amanaan. Nageessa war filannoof amma akka namni dorgomu kampeen tolchisiis keessa waan tokko taateef amma Oromiyaa irratti abeen Izeemaa fi hin filatina warra jedhu jira. Ani immoo ummati filachuu qaba. Mirga fi itti fayyadamuu qaba. Kama warruma dorgome keessa filachuu qaba jedhee amanan. Kanaafuu Izeemaa fi abeen illee Oromiyaa keessa filatamuu qabdeetta yaadda. Hin jenneen. Arda warri dhiyaatu sun ibitta nageessa. Ummatiin filaa ummata filaa bara ummati jaalatee filate rakkoo irraan qabu. Garuu warri dhiyaatu. Ummata Oromootiin Izeemaa filii Abiin filin jedhu. Anuun filu waan ta'eef. Ishi koy warri ammoo Abiyyi jibboo. Atabii waan deeggartuuf filuu dandeetu. Warri ammoo Abiyyi jibbu carraa warri qabu Izeemaaf Abeen maal ta'u? Waan baraafuu kaardii haa fudhatanu yoo fedhan filannoo buusuu dhiisuu danda'e itti dhiisuu danda'ani garuu. Kanaafuu filannoo. Maaliif jedhee addee tanarra qabxii tokko si jedha bara dheeraa nuuti 91 kaasee wanna yaadadhu tokko jira. Baraan filannoo dorgomu bari filannoon hin barbaachisu mootummaan filannoodhaan aangoo waan gadi dhiisneef jedhee namni hedduun didaa ture. Mootummaan filannoodhaan aangoo gadhiisuu didullee ati yaaltee ittiin uummata sochoostee dhugaa jirullee dubbattee akka meeshaa qabsootti itti fayyadamuu dandeetta filannoo kana. Yookaan wanni abbaa irrummaa mootummaayyuu ittiin saaxiluu dandeetta. Kanaafuu irraa diduurraa itti fayyadamuu wayyaa jedhee amana. Yeroo hedduu amma fakkeenya 97 bara san 2002 dorgome 97 warra oppositioniin Oromoo barcuma sila 183 ka Oromiyaa irra nama dhiyeeffatan. Nami isaan dhiyeeffatan dhibban guutu. Even qinijjiitittu caalaa dhiyeeffate. Summaalirra dhufe nami hedduun even kaadhimamaa ta'ee dhiyaachuuf hayyoota Oromoo hin dhaqanu jechuudha waan filannoo kana tokkoffaa wayyaanee sodaatanii yookiin dhiibbaa nutti goote jedhanii yookaan immoo filannoo irraa amantii dhabiisa. Ummati keenya
filannoo irraa amantii dhabiisan bara dheeraa dhufee jira. Silaa ammoo wanni ta'uu qabu filannoo tana irraa didachuu adoon ta'in dhiibanii itti seenanii wanni jechuu. Wanni akka wanni meeshaa qabsootti illee ilaalamuu qabaa jedhee amana. Ayya saatiin qabnu waan ariifachuu jirtuuf ariifadhe si gaafadha. Hoomis irra kaat keessa kabira nageessaan gosummaa qabaa siin jedhan. Keessumatti gar Gujii Boorana kana warri Boorana dhiyoo ta'an waa'ee paarlamaa ilaalchiftee waan dubbatteen jabdu sirra duuluu jira yoo haqub qabaattaa tatilee nagartee jirti si'a. Barcuma 16 kan naannoo sun jir keessa tokko Gujii Arsii kenname tokko Boorana kenninaa mormitee uummata wal kaaftee wal nyaachiftee siin jedhan waan akkana tolchitee nageessaa. Lakki gosummaan qabu waan eenyu irra gosummaa horadha. Booranaa fi Gujii jechuun dhiiga tokko uummata Oromoo keessa waliyyuu beekuu ati hin dandeenye tokko. Nama Boorana keessa Gujii jira, Gujii keessa nami kun dhiiga tokko. Like isa dhiisiyanii Booranaa Gujii dhiisiyan Amaaraa fi Oromoo jidduu garaagarummaan akka uumamuun fedhu nama nagaa fedhu tokko even biyyuma addunyaa kamirrattuu nagaa qofattu nama baasa jedhaan nama wal dhabaa fi konfliktii promote godhumut at any cost sadarkaa kamittuu yoo na komatanillee maaf inni wan nagaa qofa jedhanii saniin na komatan malee nama walijjeessu nama wal balleessu sadarkaa kamittuu nama deeggaruu moti durilleen deeggaruu ammalleen deeggaruu gosummaalleen qabu ka dhiyoo kanaa wanni ta'e paarlaamaaf naannoo ansila irratti dorgomuu irratti namoota akkamii paartiin badhaadhina namoota akkamii dhiyeesse waan jedhu laalaa ture nama gahumsa qabu nama dandeettiillee waan adda addaatiin muuxannoollee qabu ummata bakka bu'uu danda'uu dhiyeessaniin jiranuu ka jedhu dubbadhe nami sun Gujiillee ta'uu maaniillee ta'uu doesn't matter fakkeenyaaf Gujii ta'anii namoota haala akkasii naannoo Adoolaa irra akka dhiyaatan jira hin mormeera naannoo san irratti ijoollee dhuunfaan dorgomte deeggaraa jedhee ibsadheera Booree irratti nama marsa lama dorgome ka amma marsa sadaffaa marsa lama ummata bakka bu'e ka ummati nu gayaa jedhee jiru dhiyeesse dhaabi badhaadhina deebisee dhiyeesse mormee jira mormee nama dhuunfaadhaan dhiyaate filadhaa jedhee kanaaf hin tolchine jechuu kana gosummaa moti gosummaa waan wal qabatu hin qabu ayyee nageessa gaafiin dhibiin sirra kaatu amma magaala nageelle Boorana faa Liiban faa uumat Gujii Booranaa Farsiillee baay'inaan hidhamuu jiran uumati sun ammoo waraan sun nageessaan nurra labsee siin jechuu jiran achumteette mootummaa waliin walitti dhufeen qabda angoo yookaan nama jajjee namni dhuu kan hin qabda hin qabu lakki amma wamaa walitti dhufeen nan qabu waan sobaati waan naa wal qabatu annami kamuu seeraan ala ka hidhamuun fedhu woo balleessee seeraan ragaan irra jiraate jedhe deemsa seeraatiin haa deemu malee waan cubbuudhaan nama hidhan cubbuudhaan nama ajjeesan kamuu hin deeggaru ka mootummaallee hin deeggaru ka warri mootummaa mormuu nama mootummaa basaasa mootummaa jedhee nama ajjeesullee hin deeggaru kana yoo jedhu hin maxxansa amma yeroo hedduu warra namooti ijoolleen baddaa yookiin shiftaan sun ijjeestullee hin maxxansa kana yoo godhu wanni an godhuufi maali namoota combatant jechuun namoota qawweedhaa adoo wal loluu wal ajjeese keessan galu poolisii hojjeesan humna addaa kana haa ta'uu military defense force hojjeesan keessan galu nama civilian ta'e garuu bulchaa gandaallee haa ta'uu hogganaa maalii aanaa tokko keessa hojjetu haa ta'uu yoo hojjeesan he is civilian ega poolisiin ta'in milishaa isaan lolu eegan ta'in defense force yookaan makalaakaa kan ta'in nama angoo mootummaa kamuu yoo qabaate ijjeefamuun qabu civilian ayya nageessa kana hin mormaa lachuu morma turee jetta naafatamoo Facebook irrallee friendii qubsi qab garuu warqaami hidhati waraani bilisummaa Oromoo hojjees qom maxxansit war mootummaa nam tokko maxxansit mee yoo raga qabaata raga waan qabuuf hin maxxansinatin dhiyoo kana maxxansine dhugaateeti jechuun maxxansaa turee jira dhiyoo kana wanni kana maxxanseefi maal seet nu nama nagaan ajjeesnu jedhanii dhiyoo kana waakkatanii Aljazeeraa irra dhufanii jennaan nama nagaa meeqa fixxanii jirtanii jedhee maxxansuu jalqabe malee ka mootummaan ajjeesellee maxxansaatuma jira ka mootummaan ajjeesu garuu laali fakkeenyaaf ijoollee akkanumatti mootummaan walgahii irratti ajjeesan fa'a jira mucaa ariitii shun dhundhii jedhamu garuu san amma Amnesty International illee baasee jira nami hedduun numa maxxansa ka warri kuun maxxansu garuu nami sodaata because dhufanii ajjeesanii jedhaa nami biyya keessaan sodaata si asitti malee ragaa dhibis irra dhiyeeffadhu
Gaafa Amnesty International gujiirran nami dhumate kanuun cufti gabaas. Namooti du'an kun admalee dhaanuu keessaan si barreessa jira. Gabaas Amnesty baas guddaa sunirra yaa dubbatte nageessa. Hin dubbanne gaafa san itti aanaa ni ture. Nama dhimmi lallatu hogganaan kiyya dubbateera. Ilaala laale gaafa hujii wayii angoo bakka wayii irra teettee jirtu abbaa dhimmi laalu dubbata. Yoo immoo akka ati dubbattu tokkoffaa gaheen kiyya gahee waan sanillee mutu. Dameen an hogganullee waan sani ilaallatu. Wanni kee malee kaatee dubbachuun wanni hin qabu. Garuu fakkeenya artikilii katabee ture. Artikilii katabee irratti gama mootummaan ajjeeses even ka Amnestiin wanni godhate sanis saniin dura ka gama warri kun ajjeesellee lamaanuu baalaansi godhee katabeera. Artikilii san dubbisi. Guji Oromoo needs needs freedom from liberators artikilii jedhu. So amma maal siin jechuu barbaade seeta asirratti wanni dagatamuu hin qabne tokko ani wanni gama lamaanuu hin mormaa gama lamaanuu waan raawwatu hin kataba. Fakkeenyaaf isinilleen gaafa duraan mootummaa kana deeggaraa turtan gaafa fincaawaa irratti nama 13 ajjeesan OMN hin gabaasine hogganaan OMN illee posting goone gaafas. Sigalee sanuu komiin qaba. It should be ta'uu qaba. Yeroo kamuu waan hamaa bakka kamittuu raawwate godhuu qabna jedhee ambari kan deebi si kennu danda'a. Juwaar gaafa hogganaa Juwaar maxxansu dhabuu danda'a. Garuu duddi daawwaarra guyyaa namni du'an dhaattu sun ture. Boorana deebi'a. Gabaasa jira sun qulqulleeffadhu. Gaafi dhumaati sii dhufu. Kaani nageessa oddoo duubeer deddeebiin. Haaji Umar nageessa jaarsi biyya Gujii kabajama jaarsin tarbuuti jirra dhiyaate bultii gabaabduu keessatti ijjeefamee wal qabatee isanilleen qaami mootummaa hedduun shaneetti ijjeessaa jedha. Awwaraan bilisummaa Oromoo sun keessa hoggana isaanii dubbisee akka warri ijjeesin akka warri mootummaa harki keessa qabu. Directly sitti ijjeesisiiseedhaan nageessa gam dhugaa. Kijiba lakke kijiba kana waa ummati marti beeku maa nagaafatta jechuun ummati naannoo hundin beeka bar nama rukuteeyyuun beeka ummati bar jarri sunis waan ummata keessa deemtuuf maqaan beekanii bar ebelu kajjeese ebelu kajjeese ebelu jedhanii ummati maqaan beeka waan ta'eef waa olola Facebook irraa dhiisiiti ummatin beeka atillee numa beetta ijoollee naannoo sanii waan ta'eef hin beetta tuni waan kijibaati. Isaan ammoo akkas jedhani si gaafachuu waan qabuuf mee akka waligalaatti isaanii ijjeechaa jaarsaa irratti ololi feesbuukii hammaatee jennaan jedhan malee saniin dura nama ajjeesanu isaanuu feesbuukii irra injifannoo cululuqaadhaan maxxansaa turanii yeroo jaarsa sana ijjeesanii hedduu feesbuukii irra wanni sun ishuu teete baay'ee wanni jennaan waakkachuu deeman malee isaan keessaayyuu nama akka isaan ijjeesan hogganuma isaanii keessaayyuu sagaleellee hin qabna isaanuma ijjeesan. Godina Gujii lamaan keessatti allee waan naannoo lafsuni ta'ee fi baay'inaan beeku. Uummati Gujii equally uummati Wallaggaa taanee wagga sadeen kan nama hedduun dhumatee nama hedduun miidhame itti gaafatameen goote. Itti gaafatamaan qaama lama gama tokko mootummaan itti gaafatamummaa hin qabaa qaamni gurmaa'ee uummata keessa uummata bilisa baasa jedhee socho'ulleen gaafataman qaba. Qaamni kun lamaanuu gaafataman qaba. Qaami gurmaa'ee uummata irratti uummata nagaa ajjeesu karra dhowwuu qabu itti gaafatummaa ka qabeenya nageessa. Ka irraa dhowwuu qabu mootummaadha garuu qaama gurmaa'ee fedhii siyaasaa yookaan dantaa siyaasaa kaayoo siyaasaa qaba jedhee deemu tokko qaami akkasii suni innuu personality qaba. Personality qaba waan ta'eef waan qaami sun balleessu hundaa mootummaa gaafatama godhuu hin dandeessu. Nageessa oddoo duubee amma maal siin jenna qondaal kaafa'oo turte. Eegee qondaal mootummaa badhaadhina turte. Amma nageessaaneen? Nageessaan amma falmaa mirga namoomaa tokko. Ulfaadhi galatoom. Daawwattoota kabajamoo qophii dhaddachi dubbii gaafiif deebiin qondaal kaafa'oo duraanii eegee ammoo abbaa allangaa itaan abbaa allangaa waliigalaa Oromiyaa hatur abba nageessa oddoo duubee waliin kan fakkaata torbaan keessummaa dhubii qabannaa dhiyaannutti naga badhaadh kennu tura. Anguyyoo waaroo obba jirmaati qophiin keen kun ammaanach guyyaa roobii galgal oduu sa'aatii lamaatiin duub dhiyaatti nu daawwachuu hin dedhina. Nageessa nagaatti.